wanti isin beekuu qabdan kana ani islaaman ture kiristaanan ture jechuudha. Gara keenyan beektanii ijoolleen tuulamaa islaamni hin jiru jalqabuma. Oromoon tuulamaa duraan waaqeffataa ture. Achi immoo as deebisanii kiristinaa kaa'anii jechuudha. Ani warra maatii kiristaana keessaa nama dhalate tokko rabbiin immoo nama jaalatu jijjiiraa jechuudha. Alhamdulillah rabbi immoo jaalate anaan na jijjiiree jira. Baay'een keessan akkanan islaama ta'etti beektanii alhamdulillah ani dhuguma islaamadha. Maaliif ergan gara islaamummaatti dhufe waggaa 5 guuteen jira. Kanaafuu rabbiin nama jaalatu jijjiiraa jechuudha. Amantii kamirraayyuu rakkoon qabu guyyaa tokkollee waa'ee amantii dubbadheen beeku. Garuu yeroo baay'ee intala islaamaa teettanii waan gaaffii yeroo baay'ee waan na gaafattanii yaaduma amma miidiyaarra waliin gadee deemaa jiru kanaan wal qabsiisee wantoota tokkoon isinitti himuu barbaada jechuudha. Obboleettiin kiyyallee nama addee jirti isheenillee dhumarratti yaada ishiin ibsatti. Kanaafuu ani abba torbatti illee uummanni maatiin kiyya islaamaa miti jechuudha. Maatiin kiyya kiristaanadha. Ani intala kiristaanarraan dhaladhe garuu ani islaamadha. Rabbi immoo nama jaalatuun jijjiira. Rabbi anaan yeroo namni waan keerii tokko dubbatu ijoolleen baay'een keessan dhuftanii keessaa namatti hin bilbilina. Maaliif haasaan ani haasa'u kun namoota tokko yookaan namoota lama jijjiiruu danda'a waan ta'eef sa'aatiin akka deeme argaa jirta waan ta'eef daqiiqaa muraasaaf hin haasa'uu barbaada. Daqiiqaa muraasa kiyya sana immoo anaan na dhaggeeffachuu qabdanii jechuudha keessaan natti hin bilbilina. Kanaafuu ani abba torbatti illee maatiin kiyya islaamaa miti jechuudha. Maatii kiristaanaarraan dhaladhe maatiin kiyya gimmaanni isaanii beenxee gimmaanni isaanii waaqeffataadha jechuudha. Isinii galaa miti. Kanaafuu har'a otoon gadi ba'ee amantaa nama tokko otoon tuqee beeka amantiin ka abbaati. Garuu yeroo baay'ee maaliif amantaa islaamaa irratti xiyyeeffannoodhaan yeroo dhumma baay'ee oromummaatti islaamummaatti waa'ee islaamummaallee waa'ee oromummaallee yoo ka dubbatan ta'e walitti fiddanii amantaa walii walitti fiddanii amantaa walii walitti qabsiistanii jechuudha. Yoo namni waan tokko gadi ba'ee dubbate amantii walii walitti fiddanii jechuudha. Kanaafuu ani maal jechuu barbaadeetini amantaan ka abbaati. Ani akka amantaa kiyyaatti akka intala islaamaa tokkotti erga rabbina jaalatee anaan gara amantaa islaamaatti na fide ani intala islaamaati. Garuu maatiin kiyya kiristaana jedhee maatiin kiyyaan jibbuun qabu. Hiriyoonni kiyyallee kiristaanni baay'eetu jira. Isaaniin illee akka rabbi isaan gargaaree gara amantaa islaamaa dhufanii fi akka isaan dhufan abdiin qabaa jechuudha. Isaaniin illee akka isaan gara isaanii dhufan du'aayii nin godhaafi jechuudha. Hangam beeku sanarraani nama quraana qara'ee miti. Nama diinii islaamaallee akkasitti keessa gadi bu'ee beeku tokko miti. Garuu guyyaa keessa illee wanitti dhufe rabbi anaan erga jaalatee rabbi erga gara amantii islaamaa na fide ani akka caaltuu nama hundaattiin of fudhadhaa jechuudha. Maaliif hiriyoonni kiyyaa obboleeyyan kiyyaa obboleettiin kiyya amantaa islaamaatiin alatti du'anii jiran. Anaan immoo rabbi karaa kamiin illee haa ta'u karaa badaatiin illee haa ta'u karaa gaariitiin illee haa ta'u gara amantaa islaamaatti na fidee jira rabbiin. Rabbi immoo nama jaalatu gara isaatti fida waan ta'eef dhugaa jirtu yoon isinitti hime namni hanga kiyya uummata islaamaa jibbaa ture hin jiru. Kana dhugaan isiniif ba'aa jira jechuudhaan. Amma hiriyoota kiyya ijoollee islaamaa baay'een jibbaaniin ture. Jibba waan biraati otoo hin ta'in jibban amantaa sanarraa qabudha jechuudha. Kanaafuu wanti amma sa'aatii ammaa kanatti illee adeemsifamaa jiru wallaalummaan illee ta'uu danda'a, jaalalaan illee jibbaan illee ta'uu danda'a. Garuu jibbaan amantiin islaamaa amantii dhugaati. Anu ragaan isiniif ba'a jechuudha. Ani intaloon jibbaan ture kuni ragaan isiniif ba'a jechuudha. Amantaan islaamaa akka amantaa dhugaa ta'e isinii galee. Ani dhugaa jirtuun isinitti hima. Amantaa sadiin keessa seeneen argee jira. Beenxee ta'een ture. Ortodoksiillee ta'een ture, waaqeffattuullee ta'een ture. Anaaf garuu martuu boota naaf hin qabanii ture. Wanta tokko qofatu gaaffii sammuu kiyya keessa ture. Innillee maal inni rabbiin ergaa isaan rabbii jedhaniitti amanan. Ani amantaa waa'ee amantaa sanitti qara'uuf hin dhufne. Waan ifan akkan amantaa kiyya jijjiirradheen sinitti himuufi guyyuma tokkollee ani dubbadheellee hin beeku. Namni tokkollee nan beekan ijoolleen natti dhiyaatan qofatu akka nani kiristaana ta'e maatiin kiyya akka kiristaana ta'e nama tokko qofatu beeka. Yookaan nama lamatu beekaa jechuudha. Har'a garuu miidiyaan gabba'ee isinitti himaa jira. Wanti sammuu kiyya keessa na ture isaan akkamitti namni tokko garaa haadha isaa keessatti baatii 9 dhiiraanillee dhalatee dhiiraanillee dhalachuu baati.
namni tokko baatii 9 garaadha keessa baatame deebi'ee du'ee guyyaa 3 guutuu boolla ciisee boolla akkamitti ka'ee jecha jedhutu sammuu kiyya keessa ture. Rabbi immoo guyyaa 3 boolla ture jedha. Matsaaf Quddisiirra akkasitti jira waan ta'eef guyyaa 3 boolla bulee guyyaa 3 sana addunyaa kana eenyutu eegaa ture jecha jedhutu sammuu kiyya keessa ture. Sananni yaadaan ture jechuu sammuu kiyya keessatti. Kanaafuu warri jibbaa amantii islaamaatiif qabdanii amantaan ka abbaatii isiniin jedhee jira. Amantaa eenyuyyuu tuquun barbaadu garuu amantaa namaa tuquudhaan duratti amantaan kiyya keessa maaltu jira? Amantaa kiyya keessa maaltu jira jettanii ofii keessanii otoo of gaafattanii. Aslan jalqabumaa namni kabajaa amantii isaatiif qabu amantaa namaan tuqu. Dhugaa jirtu yoo isin itti himee jechuudha. Amantaa keetiif kabajaa qabda. Yeroo namni waan keerii haasa'u keessaan dhuftanii namatti hin bilbilinaa rabbiin sodaadha. Ijoolleen bilbila kiyya keessa wallaahi har'atoon dubbii kana tooniin dubbatiin keessaan ba'u. Maaliif namoota baay'eef akka hubattan illee hin barbaada beektan. Akka hubattan illee hin barbaada waan ta'eef. Dhugaa jirtu isinitti himuu ani amantaa islaamaatiin olitti eenyumaan hin jaaladhu. Eenyumtuu na dirqisiisee illee amantaa islaamaatti nan finne fedhii kiyyaanan itti dhufe. Isinii galee. Kanaafuu warri jibbaa amantaa islaamaa qabdanii amantaa islaamaa irraa gadi bu'aa. Ani isinitti qara'uuf hin dhufne sheekolii gurguddaa baay'eetu jira kan rabbi jaalatee mana isaa keessa isaan dhaabee jechuudha. Isinii galee garuu Oromummaan waan biraati. Oromummaan waan biraati. Amantaa islaamaa arrabsuun garuu waan xiqqootii miti. Dhugaa jirtu waan isinitti hime akka sheekichuu baanu akka ustaaznuu baanu garbummaa Abiyyi Minilik harmaa fi harka nurraa muraa ture san isanuu wayya. Bilisummaa argine amantaan islaamummaan tuqamur. Kanaanuu ragaan isiniif ba'a jechuudha. Eenyumtuu duubatti na deebisuu hin dandeessan. Kanaafuu warri ijoolleen amantaa kiristaanaallee hordoftanii mee amantaa keessan keessa gadi seenaatiin maal akka jedhu hubadhaa. Ani waa'ee amantaa isinitti qara'uuf hin dhufu. Jibbaa amantaa kamiillee hin qabu. Maaliif ani maatiin haatiif abbaan kiyya kiristaana waan ta'aniif jechuudha. Rabbiin immoo anaan jaalatee na qajeelchee jira. Kanaafuu amantaa islaamaa sana kan rabbi nama jaalateef waan jaalatu kenna. Anaan rabbiin na jaalata waan na jaalatu naaf kennee jira waan ta'eef. Anaan waan maatii kiyya keessa mara keessaa yoo anaan waan na jaalatuuf gara mana isaatti na deebisee jira rabbiin. Isinii galaa miti namni kamuu bar gaafa dhalatu islaamadha. Isinii galee dhalli namaa kamuu gaafa dhalatu islaamadha. Akka kiristaanaatti illee fudhanne 40 akka baateen tsabala wannoo jedhanii jechuudha. Kanaafuu namni gaafa dhalatu islaama ta'uusaa eenyuun keenya iyyuu hin beekne. Amma waa'ee dhimma poolitikaa yookaan immoo dhimma maalii miti kana haasa'uu dhufe. Anillee amantaan jaaladhurraa haasa'uuf mirgan qaba waan ta'eef an dubbachuuf an dhufe waan ta'eef. Isinii galee. Ka keessatti gan nama dhaabee nama tursiisu rabbi. Kan nama qajeelchullee rabbi. Akkuma jiruu keenya jiruu keenya ibaadaa du'a keenya shahaadaa akkuma jedhame san amantaa islaamaa tuqamuu dura lubbuu keenya dhabuu nu wayya. Warra kaleessa keessatti dhalatee miti anuun kanan kaleessatti dhufe amantaa islaamaa amma kanan jaaladhaa jechuudha. Haadhaaf abbaa kiyyaan olittiin jaaladhaan. Kanarratti immoo ergamaa rabbii gadi baatanii haala akkasii sanaan arrabsuun keessanii ammam akkasin xiqqoo taatan hangam akkasin gadi qicamoo akkasin taatan hangam akkasin amantaa namni amantaa aslan namni jalqaba amantaa ofii kabajaa qabuu fi amantaa namaan tuqu. Saree kee arginaanan si beekee jennaan sareetu saree beekaa jedhedha namichi. Amantaa keessaniif ilaalcha gaarii waan hin qabneef amantaa namaatiif illee kabajaa hin qabdan. Kanaafuu warri jala deemtanii harka dhooftaniif keessaaf keessattu. Warri harka jala deemtanii harka dhooftaniif suni isintu nan dhibe malee ka dubbate nan dhibne. Isintu mooraalii kenneef waan ta'eef jechuudha. Isintu kabajaa kenneef waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu kaleessa warri amantaa kiristaanaallee hordofaa turtan warri isin qajeelche rabbi isin haa qajeelchu akkuma kiyyaa jechuudha. Akkuma kiyya anaan rabbi na jaalatee na qajeelchee jira waan ta'eef isinillee rabbi jaalatee isin haa qajeelchu. Ani har'a yookaan immoo kaleessaa miti. Eenyuun keessan hun beektan akkanani maatiin kiyya kiristaana ta'an anillee akkan kiristaana ta'e eenyuun keessan hun beektan.
eenyuun keessanuu jechuudha. Maaliif ani namni garuma tokkottuu nan shakku amantaa islaamaa keessa waggaa 5 oliin keessa ture jechuudha. Kanaaf maaliif hin gabbayee waan kana dubbachuu barbaade namni amantaa isaatiif kabajaa qabu amantaa namaatiif illee kabajaa qaba waan ta'eef namni aslan kabajaa yoo kan namarraa barbaaddan yoo ta'e jechuudha. Kabajaa yoo kan namarraa barbaaddan yoo ta'e nama kabajaa dura. Rabbii tokkicha dhiisa. Ergamaa rabbii kan rabbi jaalatee quraana irratti buuse isin laal haaluma xiqqoo kanaan isinii galaa miti isin bar wallaahi maal akkan isiniin jedhu afaan rabbii dubbataa jechan taane dubbachuu waan hin barbaanneef malee jecha isin dubbattan saa caala waan baay'ee dubbachuun hin danda'an ture waa'ee amantaa kiristaanaallee. Ani garuu waa'ee amantaa nama kamiyyuu dubbachuu barbaadu. Maaliif akkuma dura isiniin jedhee namni amantaa isaatiif kabajaa qabu amantaa namaatiif illee kabajaa qaba waan ta'eef. Akkuma isin amantaa kiristaanaa mataa hanga miilaatti hin beekan. Rabbiin immoo na jaalatee anaan na qajeelchee jira. Isiniin illee rabbi sinaa qajeelchu. Ani kanuma wanti nan isiniin jechuu danda'u. Akkuma rabbi anaan na jaalatee na qajeelchee isiniin illee rabbi sinaa qajeelchu. Eenyuma keessan irraayyuu jibbaan qabu. Maaliif amantaan ka abbaati አገር የጋራ ናት ሃይማኖት የግል ነው አንጀራም tokkon beeytanii miti kanaafu ani wanti nani barbaadu keessaaf keessattuu ijoolleen biyyoota alaa keessa jiran karaa isiniif danda'ameen dhibbaan dhibbatti namichi sun gara seeraa dhiyaachuu qaba. Maaliif እንኳን ነቢ ረቢ ዲሳቲ አርግተኒ ኦሮሞማ yoo tuqe bar seeratti nuuf dhiyaatu jettanii lafa dhiiftanii miti dubbiin karaa amantaa islaamaatii dhufte immoo haala qallaaliitiin miti kan qooruu qabdu jechuudha. Uummata Filistiiniin beeytanii miti uummanni Filistiinii diinii isaanii lubbuu isaanii dura diinii isaanii dursan uummanni keenyallee akkas ta'uu qaba. Islaamummaan hangam akka qaalii taate agarsiisuu qaban. Nuti biyyoota Arabaa keessa teenyee wanti bu'aan nuti buusnu tokko hin jiru. Bakka seera dhiyaachuu qaban. Maaliif nuti amantaa keenyaaf waan kabajaa qabnuuf ijoolleen keenya ijoolleen Islaamaa gadi ba'anii nama tokkoon tuqne. Namatti wanti beekuu qabdan ofii keessaniif nama tuqxanii ofiif nama tuqxanii yoo namni waa dubbate immoo isin gaafa gabbaatanii amantaa islaamaa arrabsitanii omaasni ittiin fakkaatu. Gaafa namni gadi ba'ee garuu waa'ee kan keessanii dubbate arrabni keessanii meetirii meeqa dheerata. Garuu alhamdulillah kan rabbi waan sammara keessaa yoo anaan na qajeelche. Rabbiin immoo nama jaalatu qajeelcha waan ta'eef jechuudha. Kanaafu kuni martuu isin mara keessaniif deebii isiniif ta'a jedhee yaada waan ta'eef. Rabbi namuma arge dacheen kun beetanii moo rabbii isa dacheen kuni nama ammeenya dalagu daftee addunyaa kanarraan fudhattu. Anaan garuu rabbi toon lubbuun jiru na qajeelche. Kanaafuu isiniin illee rabbi sinaa qajeelchu. Ani waan biraa wanta isiniin jedhu tokko hin jiru jechuudha. Otoo isin addunyaa gubbaa jirtanii otoo jireenyi keessan gara azaabaan deemin rabbi sinaa qajeelchu. Inshaallah. Garuu kabaja amantaa namaatti godha. Nutillee ani nama amantaa kiristaanaa keessatti guddate waan ta'eef waa'ee amantaa kiristaanaa irraa wantoota baay'ee dubbachuun hin danda'an ta'a. Keessattiin guddadhe waan ta'eef amantaa kiristaanaa keessattiin guddadhe waan ta'eef wantoota baay'ee dubbachuun hin danda'a. Garuu amantaan islaamummaa waan akkasiisan nun barsiisa. Xiqqeenya akkasiisan gabbuusee waa yeroo baay'ee miidiyaa irra na argitanii fi dhalaa baalageessiniif fakkaachuu danda'a ta'a. Garuu akkasii miti. Islaamummaa jechumti islaamummaa jedhu sunu gadi fageenyaan keessa gadi seenaati ilaalaa. Maqaan isaa yoo hangam akka ulfaatu. Maqumti isaa sunu hangam akka ulfaatu keessa gadi seenaati ilaalaa. Maqaan dhumti isaa qofti jecha isaa dhiisaa. Maqaan amantaa dhumti islaamummaa jettu sun hangam akka gadi fagaatu jechuudha. Kanaafuu isin warri
rabbi duniyaallee sin dhabsiise akiraallee sin dhabsiise jallata akka keessa waliin uummatallee nu jalaan jallisiina. Ani wallahi waan biraa siniin jedhu mara keessaniinu rabbi gara mana isaatti sinaa waamu. Akkuma naan qajeelcha rabbi siniinillee sinaa qajeelchu. Ani guyyaa tokkollee gadi ba'ee ani akkasi jedhee waa'ee kiyya sinitti meen beeku. Garuu amma sa'aatiin itti dubbachuuf dubbadhutu ga'e waan ta'eef dubbataa jira jechuudha. Maaliif waan ofii jaalattu tokko waan rabbittiin jaalatee siif kenne tokko obboleessa keetiifillee waan jaalattu san dabarsitee akka isaaf kennitu. Kanaanaa miti ka jedhe quraanatu dubbata jecha kanaa jechuudha. Ani jecha quraanaarraa maran beeku nama quraana buusee miti. Rabbi jaalatee mana isaatti na fide malee ani nama mana quraanaa keessa guddatee miti. Waa'ee amantaa islaamaa garuu waa'ee amantaa kiristaanaa garuu na gaafattanii wantoota baay'ee isinitti himuu hin danda'an ta'a. Akkuma isin amantaa islaamummaa keessa guddattanii anillee amantaa kiristaanaa keessatti hin guddadhe waan ta'eef. Waa'ee amantaa kiristaanaa wantoota baay'ee nin beeka. Akkam akka ta'e nin beeka. Anaan rabbi immoo organa qajeelche obboleeyyan kiyya warra achi keessatti hafaniin illee rabbi isaanaa qajeelchu jedheen du'aayii godha malee akkasiin gabbaatanii namni rabbii tuqxan akkasitti gabbeeyee isiniin tuqan. Maaliif amantaan kiyya amantaan islaamummaa waan san nan barsiisne waan ta'eef. Isinii galee kabajaa barsiisa amantaan islaamaa. Xiqqeenyan barsiisu. Marcuma ulfinaa abbaatuuf jala baataa jedhan. Wantoota baay'eetiin wal kabajnee waliin jiraachuu hin dandeenya ta'a. Amantaa islaamummaatiin garuu kabajaan hin jirtu. Warra kaan wal kabajna ta'a. Karaa feetaniin illee wal kabajnee waliin deemuu hin dandeenya. Garuu amantaa islaamummaatti yoo tuqe amantaa islaamummaatti yoo kabuutan ta'e warra amantaa san keessatti guddate dhiisaa. Anuu kan hin kaleessatti dhufe lubbuu kiyya kennuuf qophiidha. Amantaa islaamummaatiif jechuudha. Maaliif rabbi erga jaalatee qe'ee isaa keessatti na waame rabbi erga na jaalatee anaan na qajeelche. Sinii galaa miti. Rabbi erga jaalatee anaan na qajeelche wanti karaa islaamummaa irratti duhuu irratti lubbuu dhabuu sana wanti caalee hin jiru. Sanallee rabbi nama jaalateef kenna. Karaa isaa irratti du'uuf jechuudha. Sinii galee. Kanaafuu of kabajaa. Ijoolleen islaamaa immoo obboleeyyan kiyya ka akiraallee ka duniyaallee. Horii abbaan gaanfa cabsee ollaan ija balleessaa jedhan. Amantaan islaamummaa maal akka taate ana caala isintu beeka waan ta'eef otoo itti himtanii desne jedha. Oromummaan isin baantan afaanii funyaaniin naa bahu. Anaaf islaamummaa kiyyatu naaf caala. Maaliif gaafan du'e ብሔር ምንድነው ሃይማኖትሽ ምንድነው ነው የሚባለው እንጂ ብሔር ምንድነው የሚባለው እንትን አልጠየቅበት ብትንጋፈታ ሙሰን jecha jenne malee jechuun yeroo akkanatti immoo gadi baanee asii miidiyaa irraa iyyaa oollu quuqama uummata keenyaatu nutti dhaga'ameeti malee waa'ee diinii islaamummaa nu jalaa dhabameeti miti hin beekna waan maraa. Kanaafuu mara keessanii nu rabbi sinaa qajeelchu. Maal godha otoo rabbiin mana isaatti na waamuu baate akkuma isin arraba dheersitanii arrabsitan kan akkasumatti isin arrabsaa oolan ta'a. Garuu immoo anaan sana amantaan kiyya sannaaf hin eeyyamu. Amantaan kiyya sannaaf hin eeyyamu anaan. Quraana rabbii dhiisaati. Lubbuu nama tokkoo dura kaabaan biyyi kabajamtuun sun jiguu wayyaa ka jedhutu jira. Isin garuu akkasi gadi buustanii
gadi buustanii otoo namni tokko gadi ba'ee waa'ee amantaa kiristaanaa irraa jechuma tokko dubbate jechuudha. Ani otoon dubbadhe maqaa guddadhee rabbi na qajeelche kana anatu isinitti gadi ba'a. Kanatti shakkina itti nyaadhaatti quufa. Eenyuun keessanuu wanti sinna gootan tokko hin jiru. Otoo rabbuu na gargaaree amantaa islaamummaa irratti shahidummaa argadhe alhamdulillahi rabbil aalamiin wallahi dhuguma jirtuun isin hima. Rabbiin nama jaalatu barqee isaa keessa ajjeesa. Nama jaalatu jechuudha. Kanaafuu Oromummaa isin baantan Oromiyaa isin baantan hanga xurii qeensaa kanatti hin maqnu nuti ijoolleen islaamaa. Isinii galaa miti. Ani quraanni rabbii tokkichi gubachuurra haatiif abbaan kiyya du'uu naa wayya. Wanti haadhaaf abbaa kiyya caala lattaanu hin jiru addunyaa kanarra. Kanaafuu akkuma nama kabajaa isinirra godhe kana isinillee of kabajaa. Ijoolleen kiristaanaallee bakka nuun bu'uu yoo ka jettan ta'e gabbaatanii nu waliin dhaabbattanii namicha san seera dhiyeessuu qabdan. Yoo lakkii bakka keenya nuun bu'uu warri jettan yoo jiraattan jechuudha. Eenyutu bakka isa buufatee yoo ka jettan ta'e amantaa islaamummaatu tuqame. Amantaa xiqqaatii miti ka tuqame. Kanaafuu gabbaatanii isinillee nu waliin dhaabbattanii akkuma amantaa keessanii kabajaa qabdan amantaa keenyaafillee kabajaa qabaatanii gabbaatanii seeratti akka indoomnurra nuti dheengadda gaafa beeta kiristaanni naannaa Amaaraatti gaafa gubatu ani mataa kiyyaan gadi ba'ee waa'ee beeta kiristaana sanaa dubbadhee ture. Ani keessa deemee rabbi irraa na jijjiireetu ani itti waaqeffachuullee baadhu namni waan fedhetti sagaduuf mirga isaati. Amantaa nama kamiyyuu tuquun barbaadu. Amantaa kiyyallee namni akka tuquun barbaadu. Isinii galee. Kanaafuu rabbiin nama jaalatu gara isaatti waama waan ta'eef. Rabbiin nama jaalatu mana isaatti waama waan ta'eef isinillee rabbi isinaa qajeelchu. Ani kanuma qofa isiniin jechuu danda'a waan ta'eef. Asumaanillee ulumaayinillee yoo kana dhaggeeffataa jirtan ta'e ijoolleen quraana buustanillee warri quraana hin qaraanillee rabbiin nama dhaga'uu hin beeku. Haadhaaf abbaa kiyya rabbi akkanaaf qajeelchu du'aayinaaf godhaafi. Akkuma rabbanaan na jaalatee anaan na qajeelche sana isaaniin illee akkanaaf qajeelchu akka qeesaa keessatti akka addunyaa irratti miti akiraatti illee akkan isaan argachuu danda'uuf du'aayinaaf godhaafi. Obboleeyyan keenya kiristaanaallee warra jala deemtanii koomentii namicha sanaaf gaafsan kennaa turtanillee warra jala deemtanii gaafsan sheer godhaa turtanillee isaaniinillee akka qajeelchu rabbiin du'aayii godhaafi. Maaliif rabbiin kun barree akka keenya kanaa miti garaa bal'ata. Otoo akka dalagaa keenyaati halkan tokkoon bishaaniin nu balleessa. Kanaafuu inshallah isinillee rabbi isinaa qajeelchu. Isinillee asumaan rabbi maatii kan kee gara amantaa islaamummaatti siif haa fidu jedhaati du'aayinaaf godhaa. Warri sagalee kiyya dhageessan marti keessanu rabbiin nama jaalatu gara amantaa isaatti waama waan ta'eef. Akka baay'een keessan akka ajaa'ibamtanii naaf gala. Fakkeessuu fi miti dhugaa jirtuun isinitti himaa jiraan. Garuu akkan jecha kana guyyaa tokko akkan dhufee dubbadhu abdiin qaban ture. Garuu haala kanaan dhufeen hin dubbadha jedhee yaadeen beeku. Maaliif haala hamma jiru kanaan dhufeen hin dubbadha jedhee waa'ee kiyya dubbadhee akkas jedheen hin dubbadha jedhee yaadu garuu guyyaa tokko akkan obboleeyyan kiyya kiristaanaatiif illee akka ragaa ba'u abdii guddaan qaban ture. Garuu immoo rabbi karma ofii isaatii fedheen maaltu beeka haasana nama haasa'u kana laalee namni tokko illee yoo sababbii kanaaf gara amantaa
islaamummaa akka dhufu ta'e wanti beekamu hin jiru. Maaliif arraba keessaa waan argamu beekani. Akkuma isaan dhufan sanatti akkuma namichi sun gabba'ee sa'aatii inni waa dubbate sanatti otoo dubbannee raanne ta'e wantoonni baay'een hin badanii ture. Amantaan islaamummaa garuu hanga sana obsa qaba. Ammallee yaa rabbiin obsa isaanuuf haa dabalu. Warra isinii miti jaarraa ammaa miti amantaa islaamummaa Qureeshiin hunda dadhabdi. Warri loltoota gurguddaa qaban warroonni amantaa islaamummaa kana balleessuuf waggaa dheeraa yaadaa turan isaanuu dadhabanii itti dhiisan. Rabbi isin badaa waan jettaniif hin badu. Akkuma dhugaan hin qallatti malee hin cuttuu akka jedhan sana akkasuma dhugaan hin qallatti amantaan islaamummaa illee bakka dhugaatti dhaabbatee jira waan ta'eef dhugaan bari hin hadhoofti beektani. Dhugaan hin hadhoofti. Sanaaf gara amantaa islaamummaatti dhufuuf baay'ee isinitti ulfaachuu danda'a isiniif. Maaliif amantaa dhugaadha waan ta'eef otoo amantaa kijibaa ta'e marti keessanuu gagaatanii itti seentani. Amantaan islaamummaa immoo dirqiin maallaqaan akkas taataa akkas sii goonaa lafa sii kenninaa mana sii ijaarraa maallaqaan kanaa sii kenninaa jecha jedhamu sanii miti. Wanti daldalummaan dhufuun jiru jechuudha. Amantaan islaamummaa onnee keessa jira malee xiqimiidhaan waan dhufuu miti jechuudha. Hin beeka waan ta'eef. Amantaa kamiinuu sinitti meen jiraan baran. Beenxeellee ta'ee jira. Kiristaanallee ta'een ture. Ortodoksiillee ta'een ture. Martuu akkana jedhee sinitti himuu baadhullee wantoota gaaffii sammuu kiyya keessa ture. Beekaa dhalli namaa kun gaaffii sammuu isaa keessa jirutu jira bara. Amantaa kam keessattuu wanta ati beekuu barbaaddu tokkotu jira ta'a. Amantaan sun wannoon sun gaaffii nani barbaadu sun kan sammuu kiyya keessatti uumamu sun naaf hin deebine waan ta'eef akka nani barbaadutti isaan bara akka isaanitti fakkaatetti yookaan akka itti toletti naaf ibsanii ta'uu danda'a. Anaan garuu naaf hin taane. Waan naaf hin taaneef amantiin dhugaa isa kamii bakka kam jira karrisaa eessaani jedhee Rabbi immoo na qajeelchee jechuudha. Eenyuma giffitii eenyumtuu na dhiibee eenyumtuutti na harkisee yookaan xiqimiin yookaan maaliin ittiin seenne kana dhibbattiin isinitti hima. Amantaa islaamummaa xiqimiin illee ittiin dhufne xiqimiin illee keessa jiraachuun fedha. Eenyuun keessa nuun shakkine waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu isiniin illee Rabbi sinaa qajeelchu Rabbi nama jaalatu qajeelcha waan ta'eef. Hanganuma dubbachuu barbaada. Hedduun isin jaaladha. Hedduun isin kabaja. Jechaan siniin jedheen irraanfatiin arga dubbachuun kiyyaan oolle Rabbi akka maatii kiyyallee naaf qajeelchu du'aa naaf godha. Kanumaan dubbachuu barbaada. Isiniin illee Rabbi sinaa qajeelchu. Mara keenya Rabbi haa qajeelchu. Jiruu keenya ibaadaa du'a keenya shahaadaa Rabbi nu haa taasisu. Kanumaan jechuu barbaada jechuudha. Ijoollee yaada qabdan yookaan gaaffii qabdan yoo jiraattanii carraa nama tokkoof qofan kennuu barbaada. Sa'aatiin illee deemaa jira waan ta'eef nama tokkoof carraan hin kenna ijoolleen carraa barbaaddan yoo jiraattan. Wanti na gaafachuu barbaaddan yoo ka jiru ta'e carraa isiniifan kenna. Carraa nama tokkoof hin kenna. Islaamallee taatanii kiristaanallee gaaffii yoo kan na gaafattan ta'e gaaffii keessaniif deebisiniif hin deebisa. Carraa nama tokkoof hin kenna. Natti ergadhaa. Kudha tokko?
warri carraa barbaadda yoo jiraatanii lakkoofsa tokko tokko. Ijoolleen kiristaanaa lakkoofsa lama, ijoolleen islaamaa lakkoofsa tokko akkasittiin addan baafadhuun barbaada waan ta'eef. Gaafiin qabda yoo ta'e isiniin illee isaati isin irratti ajjeesu keessaan ba'a.